Gorsa hoogganaa olaanaa Alii Kaamenii kan turan Mohammed Mokhaber Iraan haleellaa kanaan booda Ameerikaa waliin mari'achuu akka hin barbaannee fi waraana yeroo dheeraaf qophaa'aa jiraachuu ibsani. Qondaalli kun har'a akka jedhanitti biyyi isaanii Ameerikaa waliin mari'achuuf fedhii hin qabdu. Waraana yeroo dheeraaf qophaa'aa jirtis jechuun mariin akka hin jiraanne ibsani. Gorsaan kun ibsa televezyiinii mootummaaf kennaniin Ameerikaa waan hin amanneef mariidhaaf fedhiin hin jiru jedhan. Hanga barbaannetti waraana itti fufuu dandeenya. Gama biraatiin pirezidaant Tiraamp qondaaltota olaanoo dhaabbilee meeshaa waraana biyyattii waliin jimaata dhufu Waayit Haawusitti wal arguuf beellama qabaachuu isaanii ejensiin oduu Reuters gabaaseera. Mariin kun haleellaa Ameerikaan Iraan irratti raawwatte hordofuun kuusaa misaa'ilaa baay'een Ameerikaan qabdu hir'achaa waan jiruuf dhaabbileen oomishaa akka dabalan jajjabeessuuf kan yaadame ta'uu himameera. Kana malees ministeerri raayyaa ittisa biyyaa Ameerikaa meeshaalee waraanaa baha giddugaleessaa fi bakka biraatti fayyadaman bakka buusuuf baajata dabalataa hanga doolaara biliyoona 50 gaafachuuf qophaa'aa jiraachuu Reuters gabaaseera. Mootummaan Ameerikaa oomishtoonni meeshaa waraanaa oomisha isaanii akka dabalu dhiibbaa gochaa kan ture yoo ta'u, pirezidaant Tiraamp bara darbe dhaabbilee oomishaa hin turre adda baasuuf ajaja kennaniiru. Waraana Iraan guyyaa 5ffaa qabate keessatti biyyoota baha giddu galeessaa buufanni Ameerikaa keessa jiru kan Iraan ittiin dhukaasne Turki qofa ture. Har'a garuu misaa'ila pilaastikaa Iraan irraa itti dhukaafame meeshaan ittisa naatoo qolachuu ibsite. Misaa'ila pilaastikaa Iraan irraa furguggeeffame osoo inni naannoo qilleensa Turkii hin seenin dura ittisni naatoo addaan kuteera jette. Misaa'illi pilaastikaa Iraan kun erga naannoo qilleensa Siriyaa fi Iraaq bira darbee booda gara naannoo qilleensa Turkiitti qajeele. Sirni ittisa qilleensaa fi misaa'ila neetoon baha galaana Meeditiraaniyaa keessatti barbadaa'uu ministeerri ittisa Turkii kan ibsani. Ministeerichi ibsa isaanii keessatti lubbuun namaa kan darbee fi miidhaan irra ga'e akka hin jirre beeksiseera. Turkiin tarkaanfii diinummaa ishee irratti raawwatamu kamiifuu deebii kennuudhaaf mirga akka qabdu ibsuuni. Qaamoleen tarkaanfiiwwan wal dhabdee kana hammeessuu danda'an irraa akka of qusatan akeekkachiisteetti.